Dubbiin dubbii dhimma lafee fi foonii fi bal'ina qaamaa juusii dhuganii foon nyaatanii jaakettii guutuudhaan waliin qabatu namummaan dhiirummaan sanii waliin qabatu seenaa hojjetuun sanii waliin qabatu. Intalli tun kaanat imra'atan sawdaa bifti isii gurraattiidha. Faqiira cajuuz hiyyeettiidha homaa harkaan qabdu. Umriin isiillee deeme qaamni isii laafe jiruun qaama isii nyaattee dadhabdee dulloomte. Walaakinnahaa qawiyyatun bihimmatihaa wa biiraadatihaa ejjannoof kutannoo fi kaayyoo isiitiin jabduudha. Dhugumatti jabduudha. Gadaan gadaa rasuula rabbiiti sallu alaa rasuulillah. Intalli kun kaatee mee aniin laaftuun hiyyeettiin bifaafillee hin bareenne tun maal hojjetuu qaba diin kana maal gumaachuu qaba seenaa akkam addunyaa kanarra kaa'ee ashaaraa akkam kallacha seenaa gubbatti maxxansee duniyaarraa deema faana dhaloonni dhufu ittiin na yaadatu ittiin fakkeenya narraa fudhatu maal lafarra kaa'ee deema jechuu of gaafatte intalli. Homaan qabdu waan ta'eef homa qabaniin qaba dhaqan jedha ummanni Oromoo itti mammaaku. Waan ol kaa'an ol ka'anii fuudhan jetti ammas. Intalli tun waan ittiin diin gumaachitu waan ittiin waa gootu hin qabdu garuu ejjannoo dhugatti of hin tuffanne of hin ganne ani zeeroodha namummaa keessan jiru qabeenya hin qabu ani duwwaadha ofiin hin jenne. Haraa ittiin mana haran qabattee dakhalat masjida annabiyyi sallallahu alayhi wasallam masjida rasuula rabbii seente. Haraa ka ittiin mana qulqulleessan kana. Masjidni isiin hartu ka isiinuu hartu masjida. Innuu masjidni manneen addunyaa keessa ru keessaa manni kabajamaan rabbi biratti mana masjida. Masjidni isiin haraa jirtu kun sanuu masjida rasuula rabbiiti sallallahu alayhi wasallam. Sanuu amaama rasuula rabbiitti sahaabaa keessatti anwaara san keessatti mana haraa jirti. Rasuuli rabbii ni argan ganamallee galgalallee isii mana hartu masjiduma qulqulleessitu ala hartu keessa hartu kanuma waan sila gubbaalleen koorniisii akka kenna kanatti ka warqii fakkaatu kanaan hin dalagamne yoo roobni roobu ittuma gadi rooba. Baala muka timiraa gubbarratti naqatanii saniin jiraatanii wayita inni caccabee goggogee gadi harca'u kana masjida rasuula rabbii keessa deemtee funaantee gadi guurti. Akkasumatti hojiin kun hojii tuffatamaadha. Hojii gatamaadha. Nama hojii akkanaa dalagu namni wahitti lakka'u gatii isaan kennu. Garuu hojiin kun watahsabuunahu hayyinan rabbi isin biratti laaftuu fakkaatti malee wahuwa cinda Allaahi caziim rabbiin biratti waan guddaadha. Intalli kun gaaf tokko osoo akkasitti jirtu dhukkubsattee masjidaa dhabamte. Qabamtee dhabamtee guyyaa tokko aduun madiinaa rasuula rabbii dhiite sallallahu alayhi wasallam. Halkan san malakul mawti dhufee ruuhii isii keessaa fuudhee duuten. Aduun dhiitee lafti dukkana. Ummanni rafu jira. Naan sahaabonni gariin dammaqanii halkanuma san dhiqanii halkanuma san qopheessanii fuudhanii ofumaa irra salaatanii dukkanuma saniin fuudhanii awwaalan. Reegatiin qabdu gosti isiin beekamu seenaa keessatti qabeenyi isiin beekamu seenaa keessatti hattaa maqaan isiin beekamu haa riwaayaan gariin ummu mixjan jedhee himullee garuu ala saxiix seenaan qulqulluun akka gabaasetti maqaan isiin beekamu maqaa mitiree ka waa godhu kanarraa haajaan qabnu. Ganama ribaa ka'anii nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam masjida keessa laalanii dhaban borumtaallee ni dhaban. Sahaabaa qabanii gaafatanii intala san maal taate eessatti arguu dhabe jedha rasuulli rabbi. Bar yaa rasuula Allah maatat hin duutee jedhanii. ما نتني منا رجل الرسول ربي ما نبيكسسنا دو يسي ما نتني منا جل الرسول ربي بفلولات جنا يا نبي الله هل كان سنة رفاجرتا فكرهنا أن نوقظك الربا الراس دميسوك أن فني سوداني أسكي سمالت جربيتا أصو أبي بكر دوئي رسول ربي مكاسن تريه ربا أصو عمر دوئي نمكاسن قروقة تينك أبدو نما برات فكرهنا أن نوقظك يا نبي الله هل كنسن سكاسو سدميسوك أن فنيه الربا أكاسو مفوني أول لجرا لا لا جرى رسول ربي أكاسي متجرا دلوني على قبرها الله أكبر فوق قبري إسيبنا نفيدا جرى رسول ربي دوت أولمت لفجل جرتي وهي مدفونة تحت القبر ما السر بينك وبين الله يا امرأة حتى أتى سيد الأولين والآخرين إلى قبرك ما لمك أبد تلتن درت بؤان إلمنا ما رسول الحق وسيد الخلق صحابة في كاسنيك قبري إسي قبار أبتني من نبي محمد إيجسين أولم تبود إجتي أكم قتي أكم ربي براك أبدي لأت يا الله جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى قبرها فصف صفي هريرسني قبري رابتني صلاة الرسول ربي صلى الله عليه وسلم إرقاقيسا بودا وانجلا إن هذه القبور مملوءة ظلمة قبرين إسين أرقتان كنجلا قبري وان أسجركن كيس إسي دكنة قوتيتوري سبب أن أفيك قبري انتلا تنأر الصلاتين صلاة كان أنشوف إسانتي مبرات إفان قليفي جد الرسول.